obboleewwan keenya baay'een qaamanis na arganii gara keessatiinis na dubbisaa jiran biyya Arabaa guutee xumuraan jira. Biyya Arabaa deemu fantaa garuu gaafan achi gahee dalagaan kan ulfaatu yoo maaltu nama gahee dalagaan gola madaamii keessatti biyya Arabaa maal faatu ulfaataa kan jedhudha. Viidiyoo kana laayik sheer godhaa. Mee gola madaamii keessatti dalagaan nama jibbisiisu, dalagaan ulfaatu, dalagaan humna ofiitii ol namatti ta'u dalagaa akkamiiti? Tartiibana isin hima. Inni jalqabaa gola madaamii keessatti kan boqonnaa akkasiif hin kennine. Ijoo lama isin hima jechuudha. Kan boqonnaa sirumaa sii kennuu hin dandeenye. Innis ijoon inni tokkoffaan gaafa jaartii dulloomtu yookaan jaarsa dulloomaa mana jaarsaaf jaartii kan lafaa ka'uu hin dandeenye akkasumas warra sukkaara qabu sukkaara bashitaa qabu mana akkasii gaafa si gahe akkasumas kan ishee yookaan isa algaarraa ka'uu hin dandeenye ishee algaarraa ka'uu hin dandeenye ishee haffaafaa yookaan immoo daayibberii uffattee jiraattu kan itti qayyartu mana akkasii gaafa gahe jaartiin tokkoffaa si rukuttis lammaffaa hin iyyiti. Sadaffaa immoo osoo ati hin tuqin na tuqxe na dhaante jettee jaartiin himatti. Si muudatee beekaa wanni kun ana garuu mataa kiyyarra na gahee na muudate jechuudha. Mana nama dhukkubsataa, mana jaartii dhukkubsataa, jaarsa dhukkubsataa gaafa si gahe dalagaa sun baay'ee ulfaataa boqonnaa siif hin kennu. Yeroo hundumaa ishee ilaalta yoo ta'e, yeroo hundumaa ishee biraa hin sokkitu yoo ta'e, isheen akka namaan iyyiti keessattuu gaafa sukkaarritti ka'e. Manni akkanaa hojiin baay'ee ulfaata. Arabdoonni immoo mana akkanaati baay'inaan kan ishee isaan qabani jechuudha. Inni lammaffaan ijoon inni lammaffaan mana daa'imman hunda osoo hin taane hin jira daa'imman tokko tokko kan baay'ee nama dhiban kan baay'ee nama rakkisan akkasumas immoo kan boqonnaa namaaf hin kenne daa'imman gizaati qulqullina qulqulleessitu kan duuba keetiin dhufanis jalaa qoshaashichan kan meeshaa si duubatti guuran gizaati hojjettu kan si rukutan gizaati nyaata keetitti kan cufatan kan immoo si jeeqan ni jiru jechuudha. Manni akkasii muudatee hin beeku ana na muudatee jira jechuudha. Rukutuuf nama gandaati dhiisuuf wanti isaan godhan keessa namaan miidha jechuudha. Manni akkanaa kun baay'ee ulfaata baay'ees humna ofiitii oli jechuudha. Kanaaf mana daa'imman akkasiitis akka yoo nama gahe in ulfaatu hin jedhu jechuudha. Inni sadaffaan mana billaa, mana guddaa, mana kibilii baay'ee qabu, mana fooqii sadaffaa qabu. Yoo sharraatinyaa dabalataa isinii fiddee dhalatti Sa'udoonni hin fidan. Manni isaanii guddatee xiqqaate Sa'udoonni sarratanyaa siif hin dabalan. Mana billaa san guyyaa guyyaan kifilii keessa deemtee qulqulleessin jetti madaamiin takka yoo ta'e asasan qulqulleessaa oolta yoo ta'e boqonnaa tokko hin argattu yoo ta'e isa san hojjechaa ooltachi deebitee daa'imman isin jiru hin laalta yoo ta'e baay'ee miidhamta jechuudha. Ani amma kan keessattuu na miidhe manni ani keessa dalagaa ture billaa waan ta'eef boqonnaa takka hin qabu sa'aatiin ani hojjedhu hundi sa'aatii hojiiti malee sa'aatii boqonnaa hin qabu ture. Kanan na miidhe dalagaa kiyya qulqullina cidaatii yoon fixe ijoolleen ilaalaa nyaatan hojjedha. Mana akkanaa kana yoo kophaa kee kan hojjettu ta'e baay'ee miidhamta si miidha jechuudha. Inni sadaffaan immoo inni itti aanu jechuudha. Manni keessattuu si miidhu warra nyaata baay'ee hojjetu. Amma mana tokko keessa ijoollee 5 yoo jiraatan ijoollee 5 nyaata gosa tokko hin nyaannu kan jedhantu jira. Si muudatee beeka ana na muudatee beeka. Nyaata kana isa kuun mokoroonii barbaada, kuun ruuzii adii barbaada, kuun maguluuba barbaada, kuun immoo iyyuu buuphaa barbaada waan sin garramu jechuudha. Hunduu nyaata garagaraa barbaada. Gaafa mana akkasiitillee si gahe baay'ee miidhamta. Maaliif jennaan kan kaanee hojjettee kaate kan kaanee hojjetta kan kaanee hojjettee kaate yookaan immoo walqixxee maanuu bulchaachuu didee kan isaa dafee maa dhumate jedhaniitis kan si cinqan si jeeqan ni jiru. Amma ijoollee baay'een kushiinaa hojjechuun gaarii fakkaata jechuudha. Keessattuu sa'aatiin irbaataa gahe misaa fi irbaannu garagara. Misaa hin nyaatu roozii garuu irbaata hundi isaaniitu waan garagaraati jechuudha kan nama ajajatan. Mana akkasii gaafa si gahe ni miidhamtaa hin jaallatiin jechuudha. Garuu immoo kana keessaa filannoon jiraachuu danda'a, jiraachuu dhabuu danda'a. Meebii biyya Arabaatitti filannoo kanaatillee viidiyoo isaa qabadhee gara itti aanu isinii dhufuu nan danda'a.
Inni immoo inni macarrashaan jechuudha kan ana na jibbisiisee hooqis na godhee waan na godhu na wallaalchisee tokkoffaa kafana har'as borus kafana humnaa ol ijoolleen baay'attee guyyaatti gizee 5 manni daa'immanii jedhanii ofirraa baasanii achi darbanii addisii miicamaa achi fuudhanii keessattuu ati dadachaafte yoo ol keechi isa san kan jalaa ol galabbatanii kan gubbaa gadi galabbatanii gadi haranii komadiinoo keessatti homaa hambisuu didanii xuraa fi natsaas olitti makanis jalaa deemanii ati immoo saddaan baastee guyyaa miicuu bichaa miti tokkosuun isaa hangam akka nama miidhu hangam akka qilillishlish nama godhu baay'een keessan beekuu dandeessu. Mana akkasii gaafa si gahe mana ijoollee baay'ee baalagee ta'ee fi akkuma argan godhan gaafa si gahe baay'ee miidhamta. Inni biraa madaamiin takka mana tokkotti assoolaan miicamee tokkofamuu qaba jetti konfertiin algaa tokkofamuu qaba jetti paantiin kaalsiin tokkofamuu qaba manni jedhan ni jiru jechuudha. Kanaaf mana akkasiitis gaafa si gahe dirqama kan waan madaamiin teessi ajajji hojjechuu qabda waan ta'eef konfertiin tokkostaa kan algaa jalaa hin tokkostaa paantiin tokkostaa kaalsiin tokkostaa uffanni tokkitti hin hodosina fi hin tokkostaa jechuudha. Kana hundumaa hin hojjetta. Kunis baay'ee nama miidha. Walumaa galatti biyyoota Arabaa keessatti akka sin miine akka hin miidhamne kan gochuu danda'u si mataa keeti malee dalagaan gola madaamii nam miidhu jechuu hin dandeechuu. Inni macarrashaan immoo mana keessummaan itti baay'ata. Yeroo hundumaa madaamiin takka maal gooti kanuma bilbilteen nama yaamti jechuudha. Honuma jetteetu bakka koottu na biraa koottaa akkasii buna dhudduu tishurubbiin gaahwaa andii tisawwiin kida madaamiin jettu baay'ee jira jechuudha. Gaafa san guyyaa waan nu uume keessummaa yoo hin dhufeedhaan halaa hojjennadhu kana hojjennadhu keessummaa yoo dhufe kotoota isaanii baay'eetu jira. Kana kan hunda goote duubatti deebitee hiiqaa kututame san ni dhixxaa yoo barbaadan hagal kan eega irbaata taa'u irbaata hojjettaa manni keessummaatti itti baatu keessattuu arabdoota ni beektu aadaan isaanii maalidha? Daa'imman fidanii gola madaamitti daa'imman isaanii fidanii dhufu. Daa'imman isaanii hundumtuu immoo maalidha? Baalageedha jechuudha. Dhugaa isinitti daa'imman arabaa jechuun baay'ee baalageedha. Ijoolleen isaanii siin dhagaanii ati lolteen osoo ati rukutiin yoo dharasitti barbaadan olitti mari'atanii dhaqanii haadhatti himatu. Haati immoo dhuftee leeshti xurbiin ayaali leetti xurbii waladi siin jette jechuudha. Maa rukutta siin jette. Kunis baay'ee ni ulfaata manni keessummaan itti baay'atu jechuudha. Egaa shamarran keenya hanga amma biyyaa hin ba'in biyyaa ba'uuf karoora qabdan jechuudha. Ani kanas hin jedhu biyya Arabaatitti deemtee taa'ee nyaadha yookaan akka Itoophiyaa kanatti hin jiraadha jechuu osoo hin taane humna kee humna arbaa gootee amala kee amala saree gooteeti kan biyyaa baatu malee lafaa kaatee achumatti sitti tolee akka barbaaddetti jiraachuu fi miti jechuudha. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe ijoon kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin immoo furmaata kanniin maaltu ta'a? Mana akkamii yoo nama gahe immoo mana gaarii namaa ta'a jettanii warroonni yaaddan saanduqa koomentii jalatti viidiyoo itti aanu nuu barreessi mana akkamiiti? Dalagaa akkamitti nutti ulfaatu immoo akkamitti salphifachuu dandeenya? Jettanii warri yaaddan walee akka ati fooqii 3 irra hojjechaa turte akkamitti dalagaa kana salphifatte maatii nama 10 keessatti nyaata dalagaa fooqii 3 qulqulleessaa akkamitti jiraatte warroonni ittaan saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa. Ani immoo furmaata isaa viidiyoo itti aanu isinii qabadheen dhufaa isiniin jira. Laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.